Akka namni si jaalatu, akka Rabbiillee si jaalatuun barbaadda? Gaafii kana gaafateen sahaabaan tokko Rasuula salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, namaa fi Rabbiillee akka na jaalatan barbaadaa jennaaniin Rasuulli waa lama himaniif. Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah. Jaalala Rabbii barbaannaaniin duniyaa lash godhii jedhaniin. Jaalala namaa hoo akkamitti argadhaa jennaan, wazhad fiimaa cinda annaasi yuhibbuka annaas. Namatti hin hajamin, mataa kee ol qabadhuu deemi, namni illee si jaalataa jedhan. Ilma namaatti gaafa hajamte, gaafa harka isa jala qabatteetiin hin jette, beekumsa feete osoo qabaattee, mul'ata feete osoo ammootuu qabaattee, namni si tuffata. Jaalala namaa argachuudhaaf, kabaja nama biratti argachuudhaaf namatti hin hajamin. Khalaas, hajaa tee guutuu Rabbii kee gaafadhu. Gaafa namatti hajamte kama sin geenne si tuffata. Ee wallahi, Rabbi nama namatti hajamu sin godhini, nama namni itti hajamu Rabbi si haa godhu ammootu. Gaafa namni sitti hajamisillee nama hajaa namaa san qalbii gammachuutiin waan dandeettu ammootu hajaa namaa baasu Rabbi si haa godhu. Kana.